Akkam jirtu daawwattoota keenya, ani maqaan kiyyas Gaaddisee Magarsaan jedhama. Hojjattuu misooma ganda isaa Guree Mul'eeti. Guyyaa har'aa kana sitti argamneef itti fayyadama kuusaa fi gosoota kuusaa akkasumas immoo faayidaa kuusaa qonnaan bulaa adda duree maatii adda Likkee fi obbo Girmaa bira jiru muuxannoo gaarii siniif dabarsuu ta'a. Nu faana bu'aa. Fayyaa keessanii gaariidha malee oogdina barakati. Nagaa jirtu. Har'a sababni dhufneef akkaataa itti fayyadama kuusaa fi faayidaa kuusaa akkasumas immoo gosoota kuusaa muuxannoo simbira jiru fudhachuudhaaf dhufne. Naa dhufu baga dhufta. Odoo nuyi asitti wal mormi nuu dhuftaniyyuu baga dhuftanii ibbaan biraanoo akkanumatti agalu nuun jechaa ture. Nummooyyuu midhaan haa goggoguu gogiisa kana yaa fixatu jenneeti wal mormaa turreeyyuu. Baga nuu dhuftan yeroo gaariitti nuu dhuftani. Midhaan kana kanumatti galchina jennaan naan moromte midhaan kun immooyyuu chokkoowwannoo dhabe ko'ummaa qabna waan gizee nu jalaa dheerachuuf jenneeti ol galchuu barbaanne warreen gadda akkatti muddamnee galchinee waa baay'ee tokko dhagaa irra waan nu jalaa bu'ee fi naqasii waan nu jalaa nyaatee fi jechi ishii sun sirriidha. Ginna immoo kopheecha waan kopheecha taaneef daddamnee galchinee kan biraa immoo itti qaxxallaa. Sirriidha adda Likkee midhaan kun kan akka sindaaboo kan akka siinaaraa qabamu inni caccabaallee hin qabu. Kanaafuu kun hundi keessaa ba'ee qamadiin kun qulqulluu ta'eetoo kuusatti galuu qabu. Meettaasuudhaan al dureewwan akkaataa itti kuusan nu ibsuu dandeessu. Midhaan yeroo alaa galu qulqullaa'uu qaba. Waa lamaan qulqullaa'uu qaba. Tokkoffaa midhaan galchinu kun goggogee. Wanna adda addaatiin callaa'ee gargar ba'ee akka naannoo keenyatti siraanatu jira. Siraanaf asindaaboodha. Asindaaboo saniin adda ba'ee akka gaariitti hoo addan ba'in dhiidhinsa uuma waan ta'eef adda ba'ee qulqullaa'uu qaba. Lammaffaa immoo iyyuu iddoon kuusaa barbaachisaadha. Iddoo kuusaa san qulqulleessinee. Midhaan dhuguma qulqullaa'uu qaba. Qulqullaa'ee goggoguu qabaata. Goggoguu isaatii fi? Goggoguu baachisaa maal hin beeknaa ilkaan hin qacci goone laallaa hin cabsina. Kan cabu suni daakuu ta'a. Kan laafa suni afaan keessatti laaqqota akka lixiidhaan ilkaanitti arrabatti nama qabata. Kanaafuu goggogsinee qulqulleessinee galchuu qabanna. Adda Likkee innis obbo Girmaanis kan jedhan baay'ee gaariidha. Garuu haalli gogiinsa midhaan keenyaa kan eeguu dandeenyu gogiinsi midhaan keenyaa akka saayinsiin jedhutti 12-13%. Garuu qonnaan bulaan immoo akkaataa inni itti hubatu ilkaan hin ciniinee laaluu danda'a. Yoo ilkaan hin ciniinu ilkaanitti qaccachuu danda'a. Akka daakuus daakuu goorachuu danda'a. Garuu yoo jiidhinsa san fixatiin hin laafa ilkaan irratti. Kun immoo oomisha keenya yoo gogiinsi hin baasiin hin bayiniif hojiidha ta'e dabbakuus danda'a. Kanaafuu midhaan keenya qulqullina isaa eegee gogiinsa isaa eegee haga jedhameen midhaan keenyas kuusuu ni danda'ama jechuudha. Gosoota kuusaa nu ibsuu dandeessu? Duraan gootaraatu jira. Gootaraa mukaa fi duubasaa dhoqqeedhaan lumbuubuudhaan goggogsuudhaan baddaasaa immoo iyyuu darabaa irratti ijaaruudhaan akkasitti itti kuusaa turre jechuudha. Lafa hanqifnee akka lafa leengeenyatti ijaaramee mukaan aadaadhaan akkasitti itti fayyadamaa turre. Amma immoo injira waan baay'eetu jira akka aadaatitti waan itti fayyadaman gootaraanis injira deebi'ee immoo madaabaraa keeshaa qabu piisbaak kan jedhamu injira. Zabana kanarratti immoo amma kan nu dhufe karaa ammayyaa addisiitiin karaa gibirinaatiin kan hojjetamu sibiilaan bardaafiin hin jira. Bardaafiidhaan bakka nu xagganama. Inni sun antuunis seenu wanna takka abdii rabbii qabanne sirii jechuudha. Wanni tokko nyaatu kan naqazan nyaatan jennu antuunni seeneetoo nyaatan jennu. Gootaraan keenya kan durii ba'aa guddaa qaba. Galchuun nama barbaachisa. Baasus nama barbaachisa. Deebi'aa ammoo iyyuu hantuutafis hin saaxilamu. Roobanis hin saaxilamu. Baay'ee gaariidha. Waa'ee kuusaa midhaanii nu ibsitanii jirtu. Kan aadaas kan ammayyaas. Sun immoo kan aadaa mukuma naannoorraa kan hojjetamu ta'eetu. Gootaraan fooyya'aa kunis karaa midhaan itti galchinuu fi akkasumas immoo yeroo barbaanne karaa baafannu qaba. Karaa lachuu qulfiidhaan itti fayyadamuu dandeenya jechuudha. Kanaafuu
gotara namma ya ku baye barbaachi sada khara mina akasal pat mina kenyas bafanne gurguruachu dandenya minan duragales durmanu baichu amboda gales bodwanu ba akakani amboda gale duba rabaun dandau kanaf nu fayyadaichu me amma moti fayyada masanu ibsu dandesu da mina kusa kana ugan ugatti shaggada male dafi gotara kenya kandurane antota nyata robati tiroba oi ugabamnus ugalchinus dadabbi guddaka ba hogalchinu namanu barbachisa hobamnu namanu barbachisa achi jalan antota fita achi jalan imuro bati titiga kanafu kanamma kanafi kan dursun addadde jura kufanne ul kawachu wan dandenye gin kanamma kanaratti maya disi kanatti ugal kawannu tokofa dadabbi inkafu kulfi kaba kulfi kenyan takamamna antunni nyatu badarromni tirobu minan kenyas kan kufanne tursi fanne gabaya dan egechu daf abdi kamna kambra namma bambira ibsarati go tarafo ya ratu annina ne dabalu barbadu go tarasi bila kun halu masal badan hojiri ratu hoji salbise na mangargaracho innis manni ho galu se afan qaba badadani akatan itigalu salbu matitigalchu indanda manjechu da namat kishuda kambram mo gize ke sabab na jedan gize bau aka kani baa o kan na moto do barbadin hun masal ba dan jala qaba qulfi wante fa fan jalan qaba wante min andura gale sakuma dura galet dura basu daf banani tuma de bisani qollofu da sadar ka dan bo aycho da min anichimtu tambram mo gotara fo ya ke sa fixi kana aycho da kana isi kana madabar matae madabaro tabro to wanne adda isa godu keshan kullam lama qaba lamanu addadatte anida dura dura do itinakin fayata usala alle cheki gone jechu lalle garagara te anida mu hida kana sadarka sadino gadan wonne to kosenun danda uchu binille tay wonne addadda senun danda u dar kasa e nek lesa ke sababne ergahin embodde amma edota unka ge suqamna edota usanitti wonera ta qopes fika faye gari ergan agammanu nu dabarsa turten amma mo mutanno gari qonnan bulatin dabarsitano qabatten carran sin hilad te bulan kenya nu yoro min angalchinu atamtaman masumarra jammareto gurgurta jammarechu malida kuni midda kenya midda mata kenya ti ma gurgura odon jedin ko tebula menane sama gurgura ta odon jedin yo jechu ki odon tain yerosa hanegate gurgurachu qaw hoji hojjetan kessatti unduma kessattu matin hermachisani matin ano doctor matani dasna majedachu to amma kana wonni addadda gotaran hammayan akuma amma sitti kana fiksi kana lelala iru kana madabaran inle ulka wogga barban hammayya wanfe isa akka inni barbadutti akka yoron barbadutti astakakalatani akka sitto do isa tolka watani yoro egatani yoro dangurguratani jechu barbanne erga sinun arranu diversitan baye garida qonnambulla miralle akka sinirra baratu abdin qaba
ulfada fayata kawranu bula shinagan ditura tole ka kaptile jo video kenyan si yadachisa toko fan gombisa foya na mafa metal silo sadafanimmo pisbagi kanakesa toko fayadamun barbachisa tingin ijo lamafa way kulkulina minaniti minan kenya kulkulesine kulkulina sayeku kamna toko fasina raqabachun qabu caccaba qabachun qabu asindabo qabachun qabu kanarra kulkulesine kusachun barbachisada qaltilen kenya ijo ninni sadafa gogin saminani yeguda inni sala sainsitin gogin siminani farsanti 12-13 goggogu qaba lamman immo qonnan bulan kenya kaadatti kan beeku ilkanin cinineeti ilkanin no cinin qaaychu qaba yookan immo akkada kutawo qaba garu jiidin si qabannan afesto goggoksu qaba kanaafu akkaata sanin goggoksine gogin sasaayigne gara kuusaatti galchuun barbaachisaadha qabxin kenya nafaffan qabxin hijoon minan kenya bara darbe fi yambarana walitti kuusun barbaachisaabiti minan dura jiru gootara keessaste qulqulleessine nyaata folchu qabna haarawa qulqulleessine qulqullina saayigne gootaraatti galfachuu qabna tore turtin kenya gamma baay'ee gaariidha gara fuunduraatiif viidiyoo biraatiin wal argina nagaan nuturaa.